Ashi, thank you. Hayyee. Ibsishaa fi maaqiin illee achitti argamtanii guyyaa tokko tokko haasaa gabaabaa nu gochuu qabdanii markaza sana irratti. Galee. Isaanis akka homaa rakkoon qabu. No, ibsaan dhufee irra ba'aaf malee irra isiniif haa bu'u Mr. Ittiin hima. Bishaan kana hiree kennaan immoo nama 5000 toora. Yaamamuu keessa maal oolan. Irra no, Ustaaz Ibsaan dhufee irra akka bu'uun isin godha. Ustaaz Ibsaa gisee inni immoo Ibsaa abbaa mana kiyyaan baana. Dhufee isin irra haa bu'u. Bika khayritti mana asqaal bika khayri wal yaamuun bareedaadha. Anis achi taa'eetiin waliin qaraa namaa rakkoo qabu. Ee wallahi. Markaza sanitti namni qara'u namni 5000 feena. Guyyaa takkatti. Riikardi isaa biraa. Bexaam itti malee bexaam. Ibsishaan maakii bakka maqaa jedhamu isa barummallee wal dorgommiin dhaqanii ibsishaa fi maakii jennaan. Kakara Qur'aana galuu dideef gaafa ibsishaan irra ba'eef Yusuf galaafi. Bexaamitti. Si jalaa fudhatti warra markazaa kunis gariin hin fudhatti. Haa, sababa isaatiin yoo quraana fixan wanta waan guddaadha bar maal taasisa? እውነት ነው፣ እውነት ነው፣ እውነት ነው። ኸይር መስራት ጥሩ ነው። ለዚህ ጊዜ ዱንያ osoo hin ta'in ta akhiraa san dalagachuu bareedaa beeyte. Ee wallahi. So akiraa san nama fakkeenyaaf አሁን የሚያስቀይም ጥያቄ ልጠይቅሽ ነበር ዳዋ gochuu jalqabdee ግን ደግሞ አሳዘንሽኝ። ይህም ቀንሽ እንዴ የሚያስቀይም ጥያቄ ለምንድን ነው የምትጠይቀኝ? ሲጀመርም ምክንያቱም namni yoo akkanatti mudii akkanaa kana keessa jiru gaafii nama gaafatu wayitu jira. Maal inni sila? Daawaa gochaa jirta beektaa? ዳዋ gochaa jirta ግን ሙሽራ ነሽ። ከአንድ ዓመት በኋላ ጠይቅሻለሁ። ምንድን ነው እሱ ጥያቄው? ማለትም ኡስታዝ ከሆነ ኡስታዞች ደግሞ ታውቂያለሽ፣ ኡስታዞቻችን ሱናን ይከተላሉ። Afur afur. እና ሱና ደግሞ እዛ ውስጥ አንዱ እስከ ሶስት እስከ አራት የሚባል ነገር አለ። Aywa. እና ibsishaa namatuma qaraasisaa jiru intalli dubaraa takka jaalala isaatiin miidhamte maakii obboleessi tiyya qaalii si galeemi an abbaa manaa kee kana jaaladheera jaartii lammaffaa na haa godhatu karaan jannataa ittiin hirkattu du'aa ishii godha haga umrii kiyya guutuu jiru du'aa ishii godha jannata rabbii ni harkatta kanaafuu ibsishaan jaartii lammaffaa na haa godhatu jettee yoo si gaafatte maal goota? Inni yoo barbaade hoo? Inni yoo barbaade moo isii yoo barbaadde? Isiin yoo barbaadde innis inni madiiraati galee mucaa wallee ni bareeddi miskiinaa beektaa imaana illee qabdi anuun beekaan. Isii yoo nan jette na yemmuuf maybe inni yoo ja'a yemmuu danda'aaf. Isiin garaatti nyaattu? Isiin hin fuutu barni heerumti malee. Aywa. Isin gaafatamu. Inni garuu ati murteessi siin jedhe carraa siif laata. Jaartii duraa baay'izawwee jaartii duraa tageessu hin jirtu. Jaartii duraa immoo yoo jaartiin duraa yaa'ii kan qabne taate bar jaarsii duraa dhufeetuma yaamsiisa ta'a wanta kun akkanaa yoo jee ani dura hin dhaabbadhu waan ajaa'ibas ta'u. Yoo jaartiin duraa bar dura hin dhaabbanne ta lammadaatu maal jaan ta duraa sanii hiikee ittiin yoo ati ta duraa hayyamteef. San booda isuma hiikee dhufa malee machee manii ati hayyamtee fi si'oonni hin jiru gaasii galee. Rakkoon gisee hedduu ta duraa tanaatutu hin hayyamtu. Yoo hayyamtu taate immoo ta lammadaa sun immoo lammada taatuu hin barbaaddu. Ati hayyamteefuu bar lammada ta'uu hin barbaaddu bar. Alaluu barbaadde. Akka isitti. Akka isitti yaa hin barbaaddu yoo ati hayyamteef. So yoo karaa isaatiin dhufe ምን ችግር አለው? ያኔ ጀስት እንደማይሰራ አውቃለሁ። ምክንያቱም lammat jaarra jenereeshinii kanaati iyyuu zamana kanatti እንኳን jaartii lama takkaahuu waan fi Maaltu jira ni beektaa ibsu. Ani amma akka kiyyatti bultii keessatti amma bultii keessa hin jira. Bultii hawwituu keessa ganaa amma nuti amma ganaa teenyaaf waa hedduu nu barbaachisa nuti fooyyachuu si galee. Sa'a kanarratti amma gaaffii kana deebisuun ni ulfaata. እውነት ነው። Garuu wanni Kanaaf an deebiseef sitti himu gaafadhaa ያልኩት ለዛ እኮ ነው። የዛሬ ዓመት ጠይቅሻለሁ። wanni an deebiseef sitti himu ምንድን ነው መሰለህ? Wanti an deebiseef dhiirti kuni qalbiin isaanii Dubartiin takka yoo jaalatte osoo bareedaan addunyaa bira dhaabbatee ilaaluu hin dandeessu. Dhiirsi garuu hin dandeessu jechuudha. Yoo ati kana hayyamtuuf ta'eewu yoo fuudhe ankuma fuudhu san jarjara jechuudha. Gaafa fuudhetti jechuudha, namni lama fuudhee jireenya tasgabbii jiraate ni jiraa? Hin jiru bara. Hin jiru. Takkumaan jiru. Sa'a kanatti jechuudha. Takkumaa hin jiru jechuudha. Mani qabda. Kaan mataan itti haarraawaa, kaan mataan ni malaaxaawaa, kaan kofoon irra hin teessu, kofoo akka qabatee deema. Tun asii yaamti, sun asii yaamti. Nama argite jirama akkas malee gabbateetuman deemu ka jaartii lama qabu aslan. Akkas waan ta'eef fuudhee haa gubatu, ammaan na galche. ወይ መከራ! እውነትሽን ነው። አንዷ ራሱ ታሳብዳለች፣ ሁለት ተይና። በዚህ ሰሞን ማለት በዚህ ጊዜ። ያው በዚህ ዘመን ከባድ ነው። ወላሂ ላዚም የምጠይቀው shopping ሄዳ የምጠይቀው ቦርሳ ዋጋው የአንድ ወረዳ ባጀት ነው። የሽቶ ዋጋ የአንድ ሁለት ከሆነብሽ ቱንከነ ፉቲ ያቲ waan waggaa tokkotti jira. Hinaaffaan mana lamaati hoo, hinaaffaan mana lama isii bira hidhee turte, isii narra jaalattaa, isiidhaaf narra waa goota. Yoo ammas osuma tee'u shariyaa wal qixxeessaa itti waliin qixxeessa ree. Yaa yoon itti dadhabe jedhe, yoon itti kishu dadhabe achitti energy kan kee fittee dhufte. Isa waliin qixxeessanii, osoo wal qixxeessan bareeda, waliin qixxeessan akkam fedheillee taatu, ta miistara isaa beektu, ta kaazinaa isaa beektu jaartuma duraati. እውነት ነው፣ እውነት ነው፣ እውነት ነው። Jaartuma duraatu kaazinaa isaa beeka, isa lammaffaa eenyumaan beektu. Akkanumaan onnoo hidhaa oolti. Yaa እና rakkoon hin jiru jechuudha. እና ta duraa ta geessus hin jirtu ta duraa, because itti bacha bultii itti barate waa meeqaa jira, yoo ilmoos ta'e ilmoo waa meeqaa jira beeyte. Namni amma nam tokko tokko lammaffaa keessatti funaaf bultii ofii diiguurra ittuma hayyamtituma dhiista jechuudha. Yoo ati nagaya taate numa ilaalta, ta lammaffaa sun haatiyaa isa keessatuma deemti waan ta'eef, ta lammataa dhuftee jettee nam tokko tokko amma akkamiin narra fuudha jaanii nauma nagaya ta nagayaa tanaatu lafaa ka'ee jijjiirama beeyte, gisee tokko tokko akkuma lafaa kaatetuma lafa qabatti si galee. Yaa Lafa qabachuun hin barbaadu, rakkoon hin jiru. Waan shari'aa keessaa fide malee waan shari'aa keessaa hin finne. Waan addunyaan si dura, waan duraan dur namni itti jiru fide malee waan si duraa hin finne. Osoo waan si duraa fide, waan si qaanyii fide itti qaanfachuu dandeessaa jechuudha. So እኔ Wow, brilliant. እኔ በነገራችን ላይ አርቄ ነው የማስበው። አየሁ እኮ ዛሬ አየሁት፣ አየሁት። እውነቴን እኮ ነው። ወላሂ እውነቴን ነው። እኔም መሳቢሽ በጣም ከባድ ነው። Dhugaa keeti, dhugaa keeti. ሲጀመር እኔ ማለት ነው እኔ ባሌ ምን ብሎ ከፈለግ እኔ ቆይ እኔ እለዋለሁ ሚስት ከፈለግ እንደውም ሰርግ ስታደርግ እኔ እዚህ ከእሷ እኩል ነው ለብሼ የምደግሰው ስለው ይገርመዋል። ብዙ ጊዜ የምሬን እኮ ነው ምልክ ድግስ ነው የማደርገው waliin uffadhee daggasaan siin jee bar. ዘላለሚን fuudhi yoo takka jetteen, yoo ati garuu mee fuudhi of ajjeefna hin maraadha ምናምን ነገር ሁሌ የምትቀውጪ ከሆነ ያገባል። ግን ደግሞ አግባ normal ነው ምናምን jennaan hin fuudhu። ምን አስባ ነው? ወላ ደግስላቸዋለሁ ለሁለቱ፣ ምን ሆነክ ነው? ሲጀመር generation ammaa jechuudha ወጣቱ ይሄ አሁን ያለነው generation ማለት ነው። እውነት ለመናገር ማለት ነው life በጣም easy አይደለም። Akka abbootii keenyaa sanii miti. Namni akka zaman abbootii keenyaa sanitti nama handle gootee wannoon itti gaafatamummaan baay'eetu jira. Mucaan kan kee, mucaa kan keetiif itti gaafatamummaa guddaa qabda. Daa'ima argattuuf itti gaafatamummaa guddaa qabda. Manni barumsaa itti barsiiftu garaagarummaa qaba. Carraa isaa boruuti. No, maaltu jira ni beektaa, maakiin no akkas hin jiru ani sii miti baay'ee ani siin ta'uu hin danda'u, ani mataa kiyyan deemaa, because ምንድን ነው nam tokko yoo jaalala sii kanne, yoo si kabaje, yoo waan ati barbaaddu sii kanne, waan fedhinnaa isaa kabajaa yoo dhufee si gaafate ምንም ነገር እንትን የምለው ነገር የለም። እንዳውም laaleefi amala isii laaleefi gaarii moo gaarii miti laalee wanti jaan.